harka fuunee daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaa nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Kun televizyiinii Mo'aarraa torbanitti yeroo akkasii kan isinii dhiyaatu sagantaa hayyoota keenyadha. Kan isinii dhiyeessus Isaayyaas Hordofaadha. Hamma dhumaatti akka nu wajjin turtan sin affeerra. Egaan daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaa keessummaan keenyaarraa obbo Diimaa Abarraa jedhamu hayyuu aartiidha. Waamicha keenya kabajanii as istuudiyoo keenyatti waan argamaniif maqaa keessanii fi maqaa televizyiinii Mo'aatiin baay'een isaan galateeffadha. Fayyaataa anaa dhufu jedheera. Egaa obbo Diimaa marii keenya jalqabuudhaa fi mee jalqaba irratti obbo Diimaan eessatti dhalatanii, eessatti guddatanii, eessatti baratanii kan jedhu daawwattoota keenyatti of beeksisaatii gara marii keenyatti ceena. Gaani kan inni dhaladhe Lixa Shawaa maqaa duriitiin Jibaati Naamechaa kan jedhamudha. Ana Amboti. Amboo keessaa ammoo ganda waddeessaa qotee bulaa bultii duulaa kan jedhamutti dhaladhe guddadhe. Dhaladhees egaa akkuma umuriin keenyaa maaliidhaa fi maatiin keenyaa qotee bulaa waan ta'eef horii qabaa. Loon qabaa, jabbiloota qabaa, umuriin keenya waggaa jabbiloota eeguu calqaba jabbiloota eegne sana booda horii eegaa jidduudhaan immoo gaafa umuriin keenya ga'ummaa mana barumsaa galle. Mana barumsaa Amboomatti hin galee achi Amboo sadarkaa tokkoffaas sadarkaa lammaffaas Amboomaa irratti han fixe. Sadarkaa lammaffaas achumatti fixeen bara 1968 maali duula guddina biyyaaf kan jedhu gad babirratti kan jedhu kana duulle. Achiis deebinee yuunivarsiitii galle yuunivarsiitii 6 kiiloo kanaa tiyaatir dipaartimentiidhaaf galee barumsa koo tiyaatiraan fixee jechaadha. Gabaabinumatti. Baay'isee gaariidha. Tiyaatiriidhaan hinbifamtanii. Egaa. Yeroo barataa turtan waan yaadattan jira? Kun jalqabaa kaatanii waan sammuu keessan keessa deddeebi'u. Egaa barannu maalidhaa fi baay'isnee lukaan deemaa turre. Fagoodhaa manni barumsaa dhiyoo hin jiru. Sa'a 5:30 deemaa turre. Ganama mana barumsaa galuudhaaf yeroo sana 3:30 eegalaa ture manni barumsaa ganama 3:30. Laaqanaaf immoo 6:00 9:00 immoo deebinee gallaa turre. Baay'isee dheeraadha. Gaaganama biyyaa hoo kaane 9:09 kaana halkan keessaa 9:00 kaane fardeeniin soonu geggeessan warri ijoolleen garuu 6:00 deebinee Ambootti galle. Amboo keessattuu 7:00 jimaatan galla. Wixatan moo halkaniin dhufna. Yeroo san amma isa na yaadadha kanan ni raanfanne yoom isadha jechaadha. Kana malee ganna immoo gaafa cufames immoo galluu gannees immoo hin qonna warra keenya wajjiniin. Baay'ifnee jireenyi keenya maaliidhaa fi barumsas jiruuf jireenya warra keenyaa sanas immoo shaakalaa. Keessatti hirmaachaadha jechaadha. Horii ijoollummaan horii tiksuu sana booda dija baannee mana barumsaas gallee immoo yeroo baay'ee yeroo ganna manni barumsaa hin cufama. Waggaa inni cufamu kana yeroo hin qonnus jira. Kun baay'isee yaadannoo keenyadha. Yeroo ayyaana waggaa adda addaa. Hin deemna maaliidhaa fi biyya keenya keessatti farda hin taphata namni. Waggaa farda taphatanis fardeen kanas hin taphanna. Wajjin baane jiruuf jireenya hawaasa sanaa kan godhu sana isuma keenya waan ta'eef nu keessatti waan baay'isee guddateef kana gochaa turre. Kana na yaadadha.
Isa gaariidha, yaadannoo gaariidha. Amma gaasin akkuma manaa ibsitanii yuunivarsiitii Finfinnee irraa tiyaatiraa aartiidhaan eebbifamtanii. Dur mana barumsaatti kan sammuu keessanitti dhufe tiyaatirii kana barachuudhaaf. Mana barumsaa keessatti tiyaatirri kun egaa maalidhaa fi kan sammuu kiyya keessatti kanan dhufe iskaawtiin turre mana barumsaa keessatti kilabiiwwan adda addaa ture kilabii sana keessaa kilabii tiyaatiraa iskaawt kilab kan jira sana keessa ture iskaawt kilabii kana keessatti sirbuun jira tiyaatira diraamaa hojjechuun jira achumaa isoo hojjechuu eegalla jechaadha yeroo sana sirba sirbumasuma. Oggaa jabbuloota eegnu, oggaa loonii eegnu, qarreetti baanee sirba jaalalaa kana kan sirbinu asitti gallees immoo yeroo boqonnaa barumsi ijoolleen oggaa boqonnaa ba'an jira mana barumsaa keessatti nuti akkuma istiyuudiyootti galma keessatti gallee achitti sirbinaa inni maayikiroofooniidhaan gadi ba'ee barattoonni hin dhaggeeffatu. Kana kanaan yaada dhagaa yeroo sanaa kuni tiyaatirri yeroo sana hojjechuu jalqabe na keessatti baay'isee sammuu keenya keessatti baay'isee akka haphee qabatee hafeera. Isatu gaafan mana barumsaa galus yuunivarsiitii gaafan galus waggaa tokkoffaa gaafa fixxee waggaa lammaffaatti waggaa darbatti filannoon jira. Manneen kun ILS jedhu tiyaatira. Linguistik afaan Amaariffaa afaan Ingiliffaa fa'aa kan baratan erga tokkotti dipaartimentii kan afaanii jedhameeti erga takka achi keessatti namoonni baay'ee kana barbaadan kan isaan galuu barbaadan kaawuntiing loow ikoonoomiks waan akkanaa kana barbaadu turani ani filannoon kun tokkoffaa tiyaatira ture. Namoonni baay'ee filatanii turani. Lammaffaan immoo seera ture kanaan filadhe. Kanirraa ka'ee egaa maalidhaa fi mana barumsaatti ijoollummaa kiyyaan iskaawtii ta'ee kanaan yeroon diraamaa hojjedhu suni sammuu kiyya keessatti waan hafeefi. Sana booddee eessa isa hojjettani? Egaa eebbifamtan booddee? Egaa maalidhaa fi mana tiyaatiraa ani. Bara 1976 kan eebbifamne 1975 eebbifamne nasuma mana tiyaatiraa Raas tiyaatira kana Finfinnee keessatti Raas tiyaatiriittan mindeeffame achumattan waggaa 10 hojjadhe jechaadha. Achii waggaa hojjannu mana tiyaatiraa maalidhaa fi amma tiyaatira biyyoolessaa kan jedhanis yeroo sana amma tiyaatira bulchiisa magaalaa. Finfinnee kan hojjetan mazagaajaa kan jedhamu kanas naannaamii kan yeroo ayyaana waggaattis kan hojjetamu jira. Namma kanan yaadadhu Raas tiyaatirii waggaa 10 hojjedheera. Tiyaatira Abiyyee Mangistuu Yaalachaa Gaabichaa kan jedhu kanammoo Abaatee Mukuraan kan qophaa'e kan inni qopheesse mazagaajaa kan jedhu bulchiisuu magaalaa Finfinnee kan achitti hojjenneera. Beeraawwi tiyaatirii keessaas tiyaatiroo gaggabaaboo yeroo adda addaa kan hojjenne jira. Egaa waggaa 10 jechuun. Keessatti taataa taataniiti kan qooda fudhattani. Egaa maaliidhaaf achitti waggaa ramadamnu tokko ekspertii tiyaatiraa taaneetti ekspertii tiyaatiraa taatu ekspertii hayyuu ekspertii taatu tiyaatiraa siin hojjatta keessattis qoodan fudhatta. Odandeessee siin barreessita odandeessee hin qopheessita kana hundumaa kana keessadhani dura ekspertii dhumaan gallee ekspertii irraa kaanee piroodaakshin maanaajar taanaa piroodaakshin maanaajarii kanan ta'e sana booda gaa waggaa 10 edda guunnee booda immoo gara oromiyaatti maalidhaa fi bara 1983 booda. Kana 84 irraa kaasnee gara oromiyaatti darbee oromiyaa keessa immoo waggaa gara 25 hojjadhe jechaadha. Walumatti gara waggaa 35 ogummaa kanarratti hojjechuudhaan muuxannoon qaba. Yeroo sun afaan Amaaraatiin kan qooda fudhattani
jechuun qooda guguddaa faa fudhatamu xixinnoodha. Abaatama kuraan qopheessa kana faa alaachaa gaabichaa faa tiyaatiroota faa namaaraa garaa garaa kana keessatti qooda fudhatan qoodi keessan dheeraadha moo gabaabaadha moo ammamitti gammadaniitti yeroo hojjettan? Yeroo sanagaa maalidhaa fi dhugaadha maaliif afaan dhuma amaaraatiin kan hojjettu akka carraa ta'ee sigaa afaan kunis moo baay'isee rakkisuu hin danda'a. Waanuma gaggabaabaa kanadha maaliidhaa fi taphachuu irratti baay'isee fedhii nan qabaa ture. Fedhii sanarraa kan ka'e waanuma gaggabaabaan haa taphachaa turre. Dheeraas immoo kan taphadhe ni jiraachaa jira. Tiyaatiritti Raas Kashi Aandi kan jedhamu tiyaatiri tokko jiraa ture. Mokonnin kan jedhamu ture kan namatti barreesse yeroon isaa dheeraadha. Tiyaatira tokko lama qofa ijaan taane dheeraa waan ta'eef tiyaatirota Teedros Mbaa kan jedhamu kan Biraanuu Zarihuun barreesse sana gubbaa irratti hirmaanneerraa. Egaa tiyaatiroota. Oromiyaatti egaa bara 84 booddee Oromiyaatti ramadamtanii achi keessatti akkam ture qoodi tiyaatirii? Egaa hamma akka yaadadhutti tiyaatiriin afaan Oromootiin bara Dargii sin turre, bara Haayilasillaasee sin turre. Egaa bara sana namni yaalee sin jiru kana hojjetes jechuun hin ayyamamu. Seeraan dhoowwamin malee saansurii keessa darbee achi ga'uudhaaf rakkisaa waan ta'eef ani nagarre amma muuxannoo koo innis waggaa dheeraa hojii magaazexeessummaa irratti tureera hin jiru manneen tiyaatirii keessatti. Erga Dargiin kufee booddee 84 irraa jalqabee immoo jalqaba duraa tiyaatirii tokko kan hin argee kan dhaaba wayyeessaa dukkanaan duubaa jedhee barreesse mana qopheessaa Finfinnee keessatti kan argame 84tti. Isinoo yaaltaniittu jechuun barreessuudhaanis afaan Oromootiin qooda fudhachuudhaanis tiyaatirii. Maalidhaa fi edda gara Oromiyaa dhufne hoggaas egaa qindeessaa ogummaa aartii jedhameen mundinu sina xibab maasababaraa alaafii jedhu afaan Amaariffaatiin itti gaafatamaa ogummaa aartii kan jedhu tiyaatir jira, muuziqaa jira, ogbarruun jira, fiilmiin jira, fakkiin jira kan hundumaa itti gaafatamummaa nan dhaqe. Qindeessuudhaan naqe. Egaa achi keessatti immoo ani ogummaan kiyya waan tiyaatira waan ta'eef mana tiyaatiraas kanaaf hoggaan hojjetu waanan hojjechaa tureef akkuma achi dhaqneen tiyaatiroota adda addaa barreesseera. Tiyaatiroota gaggabaabaa hedduu barreesseera. Kana qofa otoo hin ta'e yeroo achi dhaqnu kana dursinee maalidhaaf amma maal hojjennaa kan jedhu kanadha. Akkamitti ogummaan kun babal'achuu beekamuu danda'a kan jedhu caasaa sana diriirsuudha. Caasaan sun akka diriirsu godina hundumaa keessatti godinni hoggaa sana godina sagal moo 10 ture xiqqoo ture godinnis godina sagal kana keessatti caasaan sun akka inni diriiru gochuudha. Caas Finfinnee keessattis akka hojjechuudha. Haa ta'u malee immoo kan hojjechuudhaaf gara fuuldura ogeessota kana seessaa arganna kan jedhu kana manni guddaa ture. Kanaaf isaan argachuudhaafis leenjii kennuu nurra jedhu kan ture jennee ji'a lama ji'a sadii walitti qabnee leenjisaa turre. Egaa sana keessatti tiyaatiroonni hojjenne jiru jechaadha. Keessattuu bara 1989 kan jedhu 1984 tiyaatira dura akkuma PRDF kun galee egaa dura afaan Oromootiin hojjechuun seenaa isaa hoo barbaanne dura afaan Oromootiin hojjechuun jiraamoo hin jiru hoggaadhaanii
dimshaashumatti hinjiru haajennu iyyuu malee garuu isaan hoolola isaanii waan isaan deeggaruuf mootummaan dargiin wayiin isaa faanii kan isa deeggaru sana waa'ee isaa kan dhaadheessu tiyaatiroonni namoonni afaan oromootiin malee warra dhageenyeef sirboonni afaan oromoo maaliidhaafi hawwisoowwan adda addaa godina adda addaatti dhaabbataa turan iddoo adda addaatti achi keessattis immoo sirboota barcinaatti diraamaan gaggabaabdus. Waa'ee maalii? Waa'ee warraaqsaa kutataa Mangistuu Haayilemaaraam kutataa ta'uusaa cimaa ta'uusaa waa'ee dhuma isaanii damo lola adda addaa xiqqoo xiqqoo nama hojjetamaa ture garuu inni uummata ittiin bashannansiisuudhaaf waadaa uummata ittiin beeksisuudhaaf otoo hin ta'in ilaalcha uummataa gara barbaadanitti ittiin jallisuudhaaf. Gara ofiitti itti fudhachuudhaaf kan godhame ture garuu hamma kana baay'ee qorannoon guddaan sigaa irratti gaggeeffame kana kan jechuu hubaan iyyuu akka jirudha. Garuu nuti egaa afaaniin keetiin hojjechuu jalqabame kan jedhame nuti bara 1983 ganna keessadha. Tiyaatira dura afaan oromootiin kan hojjenne tiyaatira qorannoo kan jedhu piroofeesar Abboonee Ashaagiree afaan ingiliziii irraa gara afaan amaarii irraatti barree kan garagalchan immoo afaan oromootti garagalchuudhaan tiyaatira sana qopheessinee dhiyeessineera. Tiyaatira kana gaggeessas taphattoonni eessaa arganna kan tokko anumatti taphate dubartiin tokko jirti eessaa arganna ennaa Maartaa Silashii raas tiyaatiriidha ishii fudhanne. Mootummaa Asaffaa achuma ture isaan jara kana nama sadiin kan hojjetamu ture. Tiyaatiru kun dura bara 1983 dhuma ganna keessadha kan gara dhuma 83 jechuudha. Dhuma 83 gara dhuma 4tti tiyaatira kun duradha. Sana booda gaa dukkana duuba dhaabaa wayyeessaatiin kan barreeffame jira. Kan Fayyisaa Yaaddasaas jira. Nuti immoo tiyaatira Waldaa Misooma Oromiyaadhaaf galii argamsiisuudhaaf jennee bara 1987 Daawitii Jireenyaa, tiyaatira Daawitii Jireenyaa kan jedhamu Nabiyyuu Mokonniniin yaadni bu'uuraa isaan wuxxaneeffame Dr. Mulugeetaa Nagaasaan kan barreeffame ani immoo kanan qopheesse. Yeroo sanas immoo rakkoon keenya maali taphattoota kan turanii taphattoota kana eessaa argannaa kan jedhamu taphattoota keenya mana tiyaatiraatii fiduu haa fidnu jennee har'a lubbuun hin jiranii baay'een isaanii Mulugeetaa Baalchaa, Kabbada Galataa kan jedhu bulchiinsa magaalaa Finfinnee ture. Qaaduu Galataa yoo? Kabbada Galataati. Taaddasee Cuukee tureera. Warra nuti leenjifne keessaa immoo kan akka Abbabee Jajjamaa, Faanusee, Daadhii Tufaafaa isaan kanaa walitti qabne nutis keessatti hirmaanne jiru gaaraas tiyaatirii eenyu jira, beeraawii tiyaatirii eenyu jira, warra afaan Oromoo beekan jennee afaan Oromoo waan beekaniif isaan qo'achiifne maaliidhaafi isaan ittiin ulfaanne maaliidhaafi taphattoota beekamoodha kan akka Mulugeetaa Fa'ii Baalchaati, Taaddasee Cuukeedha hundi isaanii waan Admaasuu Biraanuudha. Taammana eenyu kan jedha kan biraas bulchiinsa magaalaa Finfinnee keessa turanii jiroota kana qindeessineef waamne iddoo tokkotti isaan shaakalchiifne tiyaatira guddaa tiyaatira dheeraadha guddaadha. Tiyaatiri kun dura Finfinnee beeraawwi tiyaatiriitti agarsiifne achi buufnee bulchiisa magaalaa Finfinnee kan achi agarsiifne Oromiyaa mara gubbaatti naannessanii kan agarsiifne maaliidhaafi galiinsaas Waldaa Misooma Oromiyaatiif akka ta'udha. Tiyaatiri sun egaa Oromiyaa keessa iddoo dhaqanii jiru. Jechuun daawwattoota baay'ee argattanii? Daawwattoota baay'ee arganne maaliidhaafi egaa koottaa galaa otoo hin ta'in isaanis egaa warri godina irra jiranis mindaa isaaniirraas waalirraas jechuudhaan achii qindeessu jechaadha.
waldaa misooma oromiyaa namoota kana galchu galmii guutee irraa hafaa ture. Gaafa duraa namoonni ogaa seenan akka waan maaliif seenna waan akkasii edda seennee garuu gaafa bariitu horii fira isaanii hiriyoota isaanii fudhatanii nu jalaan deeminaadhaan bariitu faan dabalchiisaa turan. Egaa inni yeroo sanadha kan akkasiiti. Kanneen aan ofii kiyya hojjadhe jechaadha sana dura maan Abdur Naasiris tiyaatira Hulluuqqoodha. Hulluuqqoo kan jedhu tokko afaan Oromootiin innis barreessee dhiyeesseera. Egaa kana booda egaa tiyaatiroonni baay'ee hojjanne egaa tiyaatiroonni gaggabaaboo jira. Abbaa Muddaa kan jedhu barreessee Nabsiisaa Maaruu si wajjin hojjechaa kan ture Saamu'eel Dhaabaa isaa wajjiniin ana kanarratti hojjadhee Humneechaa Asaffaa Yeshii kan jedhamtu Yeshii Haccaaluuti kan jedhamtu tiyaatiroos baay'isee tiyaatira gaarii ture. Egaa tiyaatiroota hedduudha kan hojjennee callum jennee tiyaatiroo gaggabaabaa reediyoodhaan televizyiiniidhaan iddoo adda addaatti immoo walgahiidhaaf kan hojjanne gabaaboon gara tiyaatira 20-30 kan ta'an jiru. Tiyaatira dheeraan guddaan kan hojjadhe gaaddachee kan hojjanne Daawwitii Jireenyaa kana qopheessuurraan. Daawwitii Jireenyaa yaadni ka'umsaasaa kan Nabiyyuu Takkaalenyi Mulgeetaan haala gaariidhaan barreesse ani nan qopheesse. Sanatti taanee Gumaa tiyaatira kan jennu Gumaa ammallee kun amma deebifnee kan hojjenne kana waggaa 20 dura. Amma ilaalamaa jira? Amma ilaalamaa jira. Tiyaatira Gumaa kun qorannoo irratti kan hundaa'edha. Qorannoo gubbaatti hundaa'e tiyaatira dheeraadha, tiyaatira guddaadha. Namoonni baay'ee kan irratti nama 50 kan ta'an kan irratti hirmaatanidha. Aanaaf Mulugeetaa ture kan barreesse. Dooktar Mulugeetaa Nagaasaa. Sana booda ani nan qopheesse. Taanee tiyaatira hoteeloo maaliifaaf tiyaatira gaama namoota arganne gaa maalidhaa fi namni ilaalus jira. Akka barbaadnetti namni soo jiraachuu baate afaanuma ofii kanaan hojjechuudhaan baay'isee fedhiif hawwiin baay'isee nu keessatti baay'isee waan daraaraa dhufeef tiyaatira beekamoo kan Shakespeare barreesse keessaa tiyaatira hoteeloo afaan Oromootti aniif Dooktar Mulugeetaan tiyaatira sana baay'ee jijjiiruun isaa baay'isee deenu rakkisaa ture maalidhaa fi jechuun isaa inni isaan itti dhimma ba'an baay'isee cimaadha. Garuu booda varshinii kan namichi Hindiin tokko kan barreesse jira isas arganne. Kan Tsaggaayee Gabramadiinis kan Amaariffaadhaan innis kan jijjiira jira. Sadan isaanii wal bira qabne haala kanaan nuti immoo haala addaatiin akka naannoo keenyaatti akka aadaa uummata Oromoodhaaf ta'uun tiyaatira hoteeloo kana qopheessine. Sanas tiyaatira dheeraa Kiyyoo kan jedhu haaluma kanaan qophee. Egaa sana booda tiyaatiroota baay'ee dhagaa addaa gara Oromiyaatti dhufne. Egaa maal hojjetteen kan jedhu gaa tokko tiyaatiroota kana hojjechuudha, leenjii kennuudha maalidhaa fi ogeessota kana Finfinnee keessatti leenjii kennuudha, godina adda addaa keessatti leenjii ogeessota horachuudha wanti guddaan. Hubannoo uumuu, waarii aartii qopheessu, jila aadaa guddaa tokko qopheessuudha. Moora hoggaa sanaan wajjin hojjetaa kan turanii. Har'a lubbuun jiranii televizyiinii si wajjin kan turan Saamu'eel Dhaabaati. Kaaba Shawaatti wanti guddaa kan hojjanne. Eddati amma dhangaan kunillee gadi ba'ee hojii alatti hojjechuu kana sanarraa ka'eeti kan. Sanarraa ka'ee jira ka'umsaa cimaa jira. Kan jalqaba dura yeroo ana yaadaddaa anis yeroo televizyiiniin Itoophiyaa qophiin afaan Oromoo sagantaa tamsaasa jalqabu 83tti mee al takka takka waan nama bohaarsu tokko tokko qopheessaa nu jedhani. Diraamaa kana afaan qabdanii isin kan dur reediyootti hojjechaa turtan jedhani. Nuyi gaa reediyoo waan turreef
Animo te drama radio baen kaba MRSE kananin yata nsene bodde kaba jennan alamu tole sature directori camera fide nanjede nam fide scriptisa kube sabati mrisna kube na fanoromo injal kamne rosana eu tojeta nuyo jechunan denyu radio kesetti numa tojeta cuma menunggu, namun awasin kamu. Garu televisyen rati gazet sosial televisyen ini dan drama fa untuk cuma nanda mukanya tu saya rajira. Karena fi nama berbarbat cebai rakyat Dennis. Aku amma senjat tani karena nama uta tato ta berbarbat cebai keramatan. Anesi tu memberbadu ras teatri kesani. Selain makar of tani tu Marta selesai ulgi tabal cahfi tadi sesuatu kena rugi. Saya nergi deh, saya ni mukana jitu faham kena ni jitu anta berrevi. Kubir ma sahabat berrevame. Isman syakala ni ane bayan sanding kesifat dah televisyen rati jarak kau dora. Kan ya tani kan drama fan oromotin sena ni kan saya ada tu sana laman sana injera ni toko Roma mula tu dalam radio lah kan saya ada buat anjir tu Marta selesai ni buat anjir tu cura gaya Amerika anjir tu macam sana gaya akhirnya ni nak ni artinya fan oromokun harta asgauf burisa sena saya roh asofnu kan ada kitab korat kaira Saya nak afkau raf, malih fi nama korang cuba baru, teater refan orang mau drama refan orang mau televisyen, radio, mal tu rekan jeruf. Arah tu lubun jeru, karena berresne kau undur kama kini wan tevi, karena ko pesu ya lera, ko pesera, karena nak karena malih pun kase, akami amma selat nona kasani tu, tato tak karena lenji Sudan. Lenji Sudan, nama saderka motumana noromiati lenjing kan agak kena muzra kan guru mesetan jira bifakan kan lenji setan yang togutan. Ya rosa dah, ega malik dah finu si. Alakir rosa na amma sinu majalata malid afi ke satu warram magabiro ke satti dad datis manam teatra yu ke sayu hata o administrative warri bulchisa ke sajira ne fi warri oguma arti kana gegesa na dadduma qab hubanno ni sana oguma arti ti qaban fi gegesu magabana dadda asis ga fadra dufnu sana wahi arti kan totally Kumat tim fakkan ni jadi tuai. Tiga fasa maga dilihat tuai toko atau maga asa ada umbar baru malu jadi lenji lenji fnae ni. Mal lenji tu nanu tiu. Lenji karena hubatani wahujatani kuji karena itu ima bau dafi. Nutu fisan erokenya kambar bani. Nu huj. Gafan tu lenji fne. Teater otak aku pau karena kan wahujatani tuai. Karena brother base anggaru. Kesat, angga kesat kan ujat aturan hundi sani lenjat aturan itu jolisan umneca safa oli naga alamai makroya pakai abba becca jama farusi baye dah tasamma galata har akani cima galata fa cima galata fa har akani wanita anul ada do kabatani bakabu ani Harap hoji sana bahkan fudatan. Karena horat cuf ture, horat ni agar rerecat agar tani. Iru sana rakuh karena ture. Garu, wari tiga fatam ton, wari biru kesa kajaran tiga fatam ton ni. Kuban no karena bayi sani waning kamnif. Kuban non sani as gubat terpawan tef. Wan berarat timale karena gubarat. Iye fanang kabani. Lenji lenji fanan ni dot lenji amne. Dot lenji amne tesor amne nal kanaf. Altoko Salamone Abbe anjara mutiga fatama wajira ada fitrus mi kan finfinne kana tore e amma ambassador ta aniru nan malo nu gargari jenne demne
Bakka kennaa fi mana jedhe. Mana kennaa fi jennaan teessoo dhabne. Itti gaafatamaa qajeelchaa kan ture nu bira namni tokko jira maqaa isaa dhahuun barbaadu. Maaloo teessoo dhabne kun akkatti ijoollee leen jennu bahu. Maali tiyaatiraaf immoo ijoollee dhagaarran teessoo barbaada. Hubannaa dhabuudha. Tokko hubannaa dhabuudha. Lammata andermaayinii gochuudha waan sana gara fuulduraa. Faayidaa isaa immoo hubachuu dhabuudhaaf. Faayidaa isaa hubachuu dhabuudhaafi. Kana gubbaarratti gaafa tiyaatira dipaartimentii gaafa gallu hiriyaan keenya tokko jira waliin ikoonoomiksii haa gallu jedhe inni akkaawuntingii galee inni tokko ikoonoomiksii galee lakki tiyaatira gadi edda gallee booda maal jedhaa hin qo'a halkan halkan kaanee nuti hin qo'anna gaaqaan yennaan gaaftu kirribna qabeen ciisan. Inni ammoo maal qaba tiyaatira mataadhaan dhaabbatanii lukaan akka argama badhaasu kan hoonni isaan argatu jedhe kuni lagartanii ilaalchaa keessatti isaan bira jiru hubannoo kan hin barreef jechaadha garuu maalidhaa fi jiruuf jireenya hawaasa tokko waan inni fakkaatu ati irraa fuutee kan ittiin uummatatti agarsiiftee sammuu uummataa kan jirtu ilaalcha uummataa kan jijjiirtu. Guddaadhachaadha hin barreeka akkatti namoonni waan hin barreef rakkoon akkasii ture jechuun barbaadetan. Akkamitti nama yeroo leenjii sana teessoo fa'aa argattanii meeshaa fa'aa argattanii itti fuftan immoo abdii kutattani? Uumaa abdiin kutanne yeroo sana hamleen yeroo sana jiru kan biraati. Xiiqiidha xiiqiidha garaa keessa waan si guuteef laastikii kanas maal kanas ijoolleedhaanis fidaa manuma keessanii jechaadhaan. Iddoo adda addaa biiroo keessaa kan irra teenyu kan maal goonu haala kanaan goone iddoo adda addaati. Iddirii irraallee al tokko kiraa fudhannee akkatti wanni goone nan yaadadha. Har'a garuu takka akkudha jedhanii anamma dandeenye akkasii dandeenye otoo hin ta'in xiiqiin akkasiisuun hamleen akkasiisuun har'a na keessa hin jiru waan ta'eef hin beeku. Har'a waan baay'ee argaa dhufne hoggaas waan hin argineef dhiibbaan guddaan waan tureef dhiibbaa sirra jiru sana cabsuudhaaf wanta ittiin godhiin hin jiru jechaadha. Kana hundumaa keessa darbameeti maal gootanii waan jettanii. Artiin afaan Oromoo amma kana nama hin beeknee fi har'a yeroo fiilmiinis baay'eetu eebbifama torbanitti fiilmii lama baay'eetu eebbifama tiyaatiriis akkasidha. Seenaa kana akkamitti keessa ba'ee akka dhufe kan cabsee akka dhufe hundumtuu beeku qaba daawwattootis dhaggeeffattootis seenaadhaafis taa'uu qaba. Yeroo sana maal jala ture biiroo kam jala ture? Akkuma dura dhufe biiroo aadaa fi ispoortii kan jedhamu ture dura kan waamame. Biiroo aadaa fi ispoortii jala ture booda biiroon kun egaa maqaa adda addaa waamamti. Biiroo immoo biiroo aadaa fi beeksisa jedhame. Ispoortii immoo kophaa baatanii booda moos deebi'aniiti immoo biiroo dhuma aadaa fi gurmaa'ina ispoortii kan jedhamu walitti fidan yeroo baay'ee adda addee nama jijjiiru maalidhaa fi kunis ilaalchuma aadaadhaa qaban sana gahee aadaan taphatu gaheen eenyummaa hawaasaa keessatti maalummaa hawaasaa keessatti afaan keessatti seenaa keessatti waa'ee hambaa gubbaa irratti waa'ee aartii irratti gahee maal taphata kan jedhu. Hoggas mootumma biratti baay'isee xiyyeeffannaan guddaan kan hin argamne baay'isee onni ture al tokko maallu godhanii biiroo aadaaf turizimii gurmaa'ina ispoortii fi hawaasummaa iddoo tokkotti walitti ka'anii. Eenyuu badhaanee kan jedhamu paarlaamaa keessa kan jiran isaan ture itti gaafatamaan biiroo baay'ifnee kan xiyyeeffannaa kennamuuf achi keessa hoggaas gurmaa'ina biiroo gurmaa'ina kanaati. Maalidhaa fi namoota kana dargaggoo kanan gurmeessaa waa'ee siyaasaa hin hojjetu kan maal akkasidha. Hawaasummaanis xinnooshii achi waa'ee hawaasummaa kana
malida fi warsha wana dadda ke sat no hujjata wajinin safety ne sai wani sani e guda kana kasi ku barati ne fiti ya fannanis kama sporting is more sporting ko ne roba ya dargo mino gajo ajikeza adan ti ya fanna ta koda bajira ajgedi bu ade majira theater ba tokotoko su gafo hujjatame ijamali dan lalama hundum to kanjiru ija siyasati lalama akuma barbadetti nam sadi walal nam sadanu ilal tamata sati fudate ka eba ogat bay kama dimma do dadada kan ha barakas jechu dad ha ida kun akas yeda mai wan kada da kame halalam kanje dan ma theater Abdur Nasir kan hugas ES theater hullu ko kana wai hullu ko kana takuma to ke thi hugas cima gara wajira dabati mata saatin sammu saatin batuma saatin jijiren waye ilmi dalate ji a torba fi ji a sagal kan gawo kanada ji a torba kani akkat dalate gurba kona kan je a kun enyu fu jede kun bar kan akkas jede bar opd oda fi jede amma kenya tudi wala batte chuwa waye akam malif nu tik inni ji a sagali sun nun bakka waje chu dandenye akkas jede ni akkat akafuda tangoda ega kum dake namni isu madura kabace sanada hada batu yatir kun jadani da bace san hala kana kana faituri rako gudda tur teatra amma mal kan jinnu teatra dawti jirenya kan jiru mal jira acci doktora tokko turetti oliga di rafama akama bishan gabate ke sa rafam ta janjir gidak rafam te ga fada dabda kasin aha e yus rafam ade aha ta fani gara sanitti ba e yus rafam bishan gabate ke sa rafam ade fa ese kandat tulu e yus re e yero sana do fani warri dagfe bula fe dagfe ngone war kan o gane dane kun huma mitede na yada da ta kuma gasa na masa da dan barba kun kai sabau ka ba ne kai sabau ka bakan jado gasi nabiyyu ni ga duraya di ka umsa kan satin jade ilmat alchite har kike haci to yadda fudatta ilmake kana nan barre sai wan barre sai bu barre sakiya ilma ko ta na ilmo ko ta ilmo ko har ka kuto ya da ta kai sa ti basiya nan a helaki di sa bana baka na wani bidin mali da fi wan intane ofu ma fitti matatso ne jiraka wan gari gari fitti matatso to da isa gudda sana isa value gudda ka bu kana da no to ju da da bane wata kan wata challu ma yada ne wan mantane akas yada ne da kani demani ode sani tinga machu wato ko ne ju mal go da kan yada na mota kasi to mo jira dogma mo amne sona kasiye chuda de ku namota akkanatu tiba uma ture charo kumarti kana kubarti kana roba ye theater sogala la bujet a sirba qofa theater kana de sa mali fe dadarbe hi katti ke dadarbe hi katti ke no rakona kasitru ira chuda ta ko kabitru sirira ko kana kana ke so no wada barri intu amma ero sana ha ani tuma wato kicce hori argachu ne jiru har alle wato ko ta batan ndumtu inno shi marshi barira sona sabarira value manje malakata kubanno gudda jira amma jiro sona njuru gura de ma wajjada o gadi yode na kasmata umne cha safa garo wagga me ka dadi tufa mano se ababechi oto wato kon argati nyanna tawa ta kon argati yo argata me suddo to ko so kan de mo tayo gas berri ku da na va njalo amne ni kana yero sane ti gubani kana ke sadar banidi qora tamani qwata mani kana ke sabani ti san kan gubba gubba kan kaman je chu dafi guddina arti ro motifi iddo ge olana qabu harra garu warramma da dufani har ma filmi hujjanne da ro filmi hujjanne da ni bana da ni kanonni tanjiru kun yero da cha da kana singai
jara san lah cah akan warkatit tetapi sanad atas hingga ecor walitan. Daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya kan hamma ammaatti hordofaa jirtan kun televizyiinii mo'arraa torbanitti yeroo akkasii kan isinii dhiyaatu sagantaa hayyoota keenya keessatti hayyuu tiyaatiraal aartii kan ta'an obbo Diimaa Abarraa wajjin marii gochaa jirudha. Mariin obbo Diimaa wajjin gochaa jirru kun kanaan hin xumurru. Torban dhufummoo kutaa lammaffaaf isa dhumaa isinii dhiyeessina. Hammasitti nagaatti kan isiniin jennu qopheessaan qophii kanaa Anisaayyaas Hordofaa. Ogeeyyoota kaameeraa Dassaaleny Hirphoo, Fikruu Haayiluu fi Naatanaa'el Boonjaa ta'aniiti. Nagaan Waaqayyoo isinii wajjin haa ta'u.